الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, maashaa Allah, gammachuun dhagahamturraa waaniin jiru waaniin jalgadhiisu ani hin beeku. Rabbiin diin isinii haa ta'u, diin isinii haa ta'u, diin isinii haa ta'u, islaaminaan isinii haa taatu, Rabbi isinii haa tolu, diinsaa Rabbi haa nassaru. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك واخذل من خذل دينك وكتابك وسنة نبيك. Warra diin Rabbii nassare Rabbi isin haa godhu. Ijoollee arraa dhiira amata dhufuu Rabbi isin haa godhu. Arrumaahuu dhiira dhugaa Rabbi isin haa godhu. Dhiira taatan wani niin ji'u, maasha Allah, du'aa'ii warri safara gaarii irraa dhufe qabu Rabbi isinii haa kennu. Du'aa'ii namni hajjii irraa takkaa umraa irraa imaltuu gaarii irraa dhufe qabu Rabbi nu haa kennu. Rabbi nu haa kennu. Ulamaan teenya duratti haa bultu. Ummanni keenya boodatti haa bulu. Biitti teenya biyya nagayaa haa taatu. Biitti teenya biyya nagayaa haa taatu. Biyya quufaa haa taatu. Biyya iimaanaa haa taatu. Biyya waltahii haa taatu. Warra waltahee wal jala yaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra waliin lasiifatu Rabbi nu haa godhu. Warra walii marihatu Rabbi nu haa godhu. Warra waa walit dhoyfatuu malee walirraan dhoyfanne Rabbi nu haa godhu. Warra wajji nyaatu Rabbi nu haa godhu. Warra wal hin nyaanne Rabbi nu haa godhu. Warra wal nyaatu Rabbi nun godhin. Diinsaa Rabbi haa nassaru. Barakaa samii Rabbi nu haa kennu. Barakaa dachii Rabbi nu haa kennu. Barakaa dachii samiin qabdu Rabbi nu haa kennu. Rabbi nu haa tolu. Qabyaalaas Rabbi haa fageessu. Kun eeysaa dhufe, eeysa deemaa Rabbi haa fageessu. Islaama tokko Rabbi haa godhu. Akka jedhan Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد إلى الحمى والسهر. متفق عليه. Jaan Islaamni kuma qaama tokkooti jaan. Walii gammaduttiis, wal dhiheeysuttiis, wal simachuttiis Islaamni akkuma qaama tokkoo jaan. Akka qaama tokkoo Rabbi nu haa godhu. Akka qaama tokkoo Rabbi nu haa godhu. Madiinaa keessatti mallee simatamne tanaas مدينة الحرر، Madiinaan Hararii manba'a ilmiidhaati. Bakka diin gaafa dure'ee itti nassatee asirraa baqaqee ilaa Maqdashoo ga'e jechuudha. Akkasuma ammaas killiliin Harariidhaa 100%tti Muslimiin Islaama ni simatti, Islaama ni gargaarti, Islaama ni utubdi, durillee taarika jaba qabdi. Tanaafuu maashaa Allah, arma keeysatti gaafatti sheekni keenya aakhira mansaniis akkaataa gaariitti keessa gaggeessu, ammaas ulamaa akkuma jirtutti armas simachuun taarika dursun deebisuudha. Taarika dursan Rabbi nuu haa deebisu. Taarika dur kadaran Rabbi nuu haa deebisu. Akkasuma ammaas maashaa Allah, isin shabaabni ijoolleen dardaraa tan simannaa kana mala gootanii, simannaa oggo jedhan bida'aadhaami. Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam imaltuu fedhe ogga dhaqu, hajjii haa taatu, umraa haa taatu, jihaada haa taatu, imaltuma fedhe oggaanii fi imaltaawe, ummanni beeydaa jedhanii tulluu takkaa jira, achitti afaan bahanii. Nabii dhiheeysan, joollee baasanii, dhalaallee baasanii, joollee if duraan kaayanii, kaan if boodaan kaayanii, akkasi gammadanii, waan dur jiru takka, sunnaa Nabii ta jiru takka haarayoomsuu keenya. Tanaafuu kabajamaan isiniin ja'a. Akkasuma ammaas maaliin ja'a seeta? Namni hoggaaniifi gammade waan ju'u hin beeku, ammoo na afaanin Rabbi haa guuru. Mootummaa teenyaas akkumaan killilii Harariitii eeybisetti ha mootummaan teenyaas eeybifamuudha qabdi. Eebbifamuu hin qabdu. Duratti haa bultu hin jennu. Wal jala haa yaatu hin jennu. Tokko haa taatu hin jennu. Walii haa galchu hin jennu. Wanni ni hin jiru laal. Farda abbaan dikeen darbate, Ambiti dhagaan darbatti jedhan. Nuti har'aa fi dur wayi tokko. Har'umarra jirtiimi. Wayi wal fakkaatti. Wayi wal fakkaatti. Samii dachiidhaami. Rabbi haa tolchu. Rabbi haa tolchu. Mootummaa Rabbi haa qaceelchu. Qaceeltee jirti, Rabbi bakkaan haa gayu. Isii qaceelchee nuti nu haa qaceelchu. Mootummaan haa jiraattu. Edoo nagayni jiraachu baatee akki kun ni jira. Nagaya irraa himi. Nagaya kana Rabbii qaba. Eegasii mootummaa qaba. Mootummaan lachuu haa jiraattu jenna. Allahu Akbar. Sani aansee ammaas wanni niin ji'u, namuu Rabbiin ruuheen gaafa dure'ee Nabiyyallah Ibraahiimiin hoggaadha hajjii Rabbiin itti lallabi je'een, hogga Ibraahiimiin lallabe ruuheen gaafas owwaatte. Ta takkaa marraa takka dhayxi, ta lama owwaatte lama dhayxi, ta sadi owwaatte sadi dhayxi, tanayyuu hamma owwaatte numa dhayxi. Ruuhee dur Ibraahim jalaa owwaatte Rabbi isin haa godhu. Ruuhee gaafa duree lallabaa Ibraahim jalaa owwaattee Ibraahim simatte Rabbi isin haa godhu. Warreen Makkaa lallabu Rabbi isin haa godhu. Warreen labbeeyk Allaahumma labbeeyk achii ji'u Rabbi isin haa godhu. Oggaa jettan warra Rabbiin jalaa owwaatu Rabbi isin haa godhu. Aamiina aamiin. Balaan abaarrees hin qabnu, balaa hundaas ni abaarra. Waan hin abaarre, balaa hundaas ni abaarra. Namayyuu nama kheyrii dalage hunda ni eebbifnaaf. Akkasuma maashaa Allah magaalaa haaraya Maayaa eenyuu jaamtu? Maayaa Sitii. Maayaa Sitii ta jaamtu. Tallaalgaa booda inumaatuuhu magaalaa tokkoffaa. Shaggar Siitii bira kuttu. Ee, Shaggar Siitii bira kuttee tokkoffaa magaalaa Oromiyaa taatu Rabbi gataa dhaabu. Rabbi gataa dhaabu. Bakkaan Rabbi haa gayu. Mariisii Rabbi haa qadachu. Mariisii Rabbi haa qadaachu. Mariirra Rabbi walii haa galchu. Ta bu'aa nuu qabdu Rabbi haa godhu. Ta Ta bu'aa nuu qabdu Rabbi nuu haa godhu. Tatti nassannu Rabbi nuu haa godhu. Aamiina aamiin. Akkasuma ammaas kaniin irraanfadhee biran dabarre. Bulchoota keenya kani miskiin irraa takkaa haa. Maaliin ja'a? Rabbummaan haa ju'uuniin ja'a. Maalifiif bulchaan keenya kani miskiin irraa tokkoffaa ka isiin irraa duraa namni isaan deeggaran diinal islaami deeggaran. Ulamaadha deeggaran. Tanaafuu wanni niin isinittis dhaamu, fittis dhaamaa isinittillee dhaamu. Mootummaa teenya, mootummaa hoggaaniifi jennu kan kunnoo Finfinnee taa'uumi. Kanuma armaa kanaa dura nutti tokkoffaa. Maal tahuu qabna? Wanni tahuu qabnu qooda kannuudhaafi qabna. Waan isaan diin cinaa dhaabbataniif, waan isaan ulamaa cinaa dhaabbataniif nutiis qooda kannineefi du'aayii godhuudhaaf kan. Haa nassaraman jenna, haa urgaawan jenna, duraanuu maqaan miskii ta'e haa urgaawan. Mootummaan Oromoo mootummaa biyya hundaa haa taatu. Mootummaa diin haa taatu. Mootummaa duniyaa haa taatu. Mootummaa namaa haa taatu. Mootummaa sabaa sablammootaa haa taatu. Tanayyuu ta simattu Rabbi haa godhu. Ta dura bultu Rabbi haa godhu. Ta diin nassartu Rabbi haa godhu. Yoo lakkooyne toltuun har'a isaan hojjatan hodduudha. Rabbi galata haa galchuuf. Barattoonni keenya barattoota bakka ga'u Rabbi isin haa godhu. Shari'aan isinii haa taatu. Diin irraa culuumu shari'aan isinii haa ta'u. Riyaadiyyaan isinii haa taatu. Adabiyyaan isinii haa taatu. Aqliyyaan isinii haa taatu. Diina shari'aan isinii haa ta'u. Riyaadiyyaan isinii haa ta'u. Adabiyyaan isinii haa taatu. Aqliyyaan isinii haa taatu. Waan simata ajaa'ibaa kana kaa lafa keeysanii akkanatti irra haasoytanii bakkaan geeysanii waan ajaa'ibaa agarsiiftaniif ilmal ajaa'ib Rabbi isinii haa kannu. Ilmi ajaa'ibaa Rabbi isinii haa kannu. Aamiin aamiin. Eegaan kana jee booda ammoo Ijoollonni keenya arma taa'anii online irratti addunyaa tana hunda ka qaraasanii jira. Akka mucaan reefu armaa himu. Warra hodduu barsiisuu jira. Namoota akka reefu mucaan himutti namoota 30,000 kuma hodduudhaan lakkaawamu jechuudha. Barmoota tusii duuba taa'anii Hijaaba duuba taa'anii barsiisuun samiidhaa dhufee jira. Gaafa duree malaku Jibriiliin nabiyyoota garii kanumatti hin mul'anne saxi sagalumaan garaa hin mul'anne. Dhageessanii Allahu Akbar. Sagalumaan qaraasisuu ture beeka. Akkasuma Aayishaan faan hooyyooleen teenya hodduun Satrii duuba taa'aniituma addunyaa tana diin barsiisan. Akkasii miiree? Satrii duuba taa'anii waa barsiisuun samiirraa Rabbirraa dhufte, malaku Jibriiliin dhufte, nabiyyootatti dhufte, qeebaluu hin qabnu? Tahuu hin qabdu? Har'aas tahuudha qabdi. Duuba wanni niin dhaamu jala muree gubbaa muree wanni niin dhaamu. Namni wahii waa barsiisa ju. Akka jedhan namni wahii waa barsiisa ju. Man alima shay'an fal waan beeku namni waa beeku waan beeku haa ju'u je. Yoon beeyne hoo immoo Rabbii beeka haa ju'uuhi. Rabbii beeka jechuun beekomsa Rabbii qooduu irraayi wallaala fi beekuu irraayi je. Suniifuu wanni niin ju'u. Ijoolleen arba'iinaa, ijoolleen amma juzii ammaa qaraatu, ijoolleen juzii tabaarakaa qaraatu, wahi qaraasifne jechuun qabdu. Namni waa qaraasise nama ifii isaatii waa fahame tahu. Nama ifii isaatii waa fahamee nama fahamsiisuu danda'u ta'uudha qaba. Suniifuu wanni niin dhaamu, darasoota keenyaa wanni niin dhaamu, barattoota keenyaa wanni niin dhaamu, maal dur barsiiftaniimi ganaa barsiisa'a, oggaa barsiiftan ammoo wal quba qabaadha'a, namarraan naanee jira. Ka harawaacuma isaa bilcheessuu jira. Ka diinii dantaan qabnee jira. Kan namaan fayyadaa dantaan qabnee jira. Hamma siggaara bitatu faa, waanuma barcaa jima bitatu faa, kanuma ka oomishuu jira. Ka akkasii san amaana bakkattiin tun amaana'a. Akka if keessatti hin dhiifnee if keessaa baaftan Tanaan amaanaa ballama isinirra kaa'e. Isin ammoo warri onlaayinii irratti waa qaraasisu wal quba qabdan, wal beeytan, irraan naane beeytan, iyyaaloodha beeytan, kan waa takka diin irraa hin beeyne, kan maallaquma isaa sun bilcheessu jira jechuudha. Ka akkasii sun maal balleeysa? Waan halkanii ta waa sadii balleeysitu ta'a. Hayyee. Diiniin maqa balleeysa, Islaama maqa balleeysa, Nama waa barsiisuus maqa balleeysa. Nama wahiin baradha ji'u sunillee bilaash godhee qisaasa godha. Suniifuu isin warri waa barsiisu. Anan dhageessanii? Online irra warri waa barsiisu ni jirtanii? Harma keessa ni jirtanii? Ilmaan koo Rabbi bakkaan isin haa ga'u. Isin hundaa'u warra barsiisu Rabbi isin haa godhu. Nuti akka biyya teenyaatti, akka Oromiyaatti, namni gamtaan ulamaadhaa biyyattii fi biyya alaattiin online kanaa fi mubaasharaa fi haa qaraasisan jennee quba qabnu, kanin anilleen irraa tokkoffaa. Akkasi wal qabadhaa. Kunoo addunyaan warri foddaa TVtiin arkuu dandeeysan arka'aa. Iyyaaloo waa qaraasiftu nuti hin qabnu. Allahu Akbar. Lulluuqataa waa qaraasisu nuti bakka hin qabnuufi. Kayyaanni isaa lulluuqatumaa fi timbo'oo nuti keeysan jirru inniniis keenyaa miti. Kunoo ijoolleen darasoota keenyaa, barattoonni keenya ka amma agartan kana kunootti quufaan isiniin ja'a, isiniis harka wal qabadhaa. Akka diin dhugaadhaa obboleeyyan keenya ka biyya alaa jiru diin Rabbii, diin dhugaadhaa, aqiidaa Ahlussunna wal Jamaa'aa barsiifnu, kani dantaa teenya jalan deemne. Ballama Rabbiiti jaa. Akkan jeyyaa. Wanni naa hafe maal? Insha Allah koomitee masjida arattanyaa, koomitee masjida arattanyaa tan yaada kana kunoo burqisiiftee armaan geeyse maaliin ja'an? Rabbi haa toluuf jee. Barakaa Makka qabdu Rabbi haa kennuuf. Barakaa hajjiin qabdu. Ta umraan qabdu. Rabbi haa kennuuf. Hajjiillee marraa hudduu Rabbi haa geessu. Isaanillee Rabbi walii haa galchu. Wal jalallee haa yaasu. Tokko Rabbi haa godhu. Warra waliin mari'atu Rabbi haa godhu. Koomitee booda qabdu Rabbi haa godhu. Koomitee duraa booda qabdu Rabbi haa godhu. Aamiina, aamiin, aamiina, aamiin. Eegaan kana jee booda ammaas. Sheeka keenya tokkootu gizeen isaa nurraa hambifte, Sheehaman Watar. Rabbi nagayaan nu haa fidu. Imaamni keenya, sheekni keenya, dureen keenya eenyu? Isaa miiree silaa isaa wajji akkana gammachuu agarsiisuu feenaami. Sheekh Jamaal Arattanyaallee kunoo wanni nurraa hambise. Xayyaaraa duraa deeme. Sa'a 9rra nuuf dhufuu jiraatan inshaa Allah. Rabbi nagayaan nu haa fidu. Rabbi nagayaan nu haa fidu. Kanatti aansee wani nin jiru xiqqoo. Ulamaa taanaan laal. Ulamaan gamtaa ulamaa jalatti ulamaan hiriiruudha qabdi. Ulamaan waan dubbachuu deemtu, waan dalaguudhaa deemtu gamtaa ulamaatiin mari'achuu qabdiin ja'a, ni taati. Isinirraa dhugaa. Ulamaan keessaa dubbadhaa. Ulamaan wal jala ni yaana. Wal jala ni yaana. Waliif hoogganamna. Waliif hoogganamna. Mootummaa keenyaaf hoo ni hoogganamna. Mootummaa dhagaan darbachuu hoo ni dhiifna. Tokko taana. Wal jala yaana. Nurraa dhuga'a. Ballama Rabbiiti. Mee ballama ja'a. Haaya, takka gaamee insha Allah Sheekh Usmaanittiin isinii dabarsa. Atummaan nu dabarsee. Sheekh Usmaaniitiitu insha Allah du'aa'ii Makkaa isinii godha. Aaminiin teeysanii jechuun insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Rabbiin keenya haa galatoomu. Bakka maraxamtuu jiruu teenyaa fi du'a keenyaan itti garagallu nu geeysee nu fiduudhaaf, faaruu ta isaan maltee laa nuxsii sanaa'an alayhi, nuti lakkooynee fixuu hin dandeenyu. Rabbiin keenya haa galatoomuu waa hunda duraahuu jenna. Lammeeysaa, hawaasa keenya isinii arma taa'u kanaa fi warroota qilleensa irratti ustaazoota simannaa olomaa duyuufur rahmaan, keessummoota Rabbii, warra mana Rabbii irraa kara mana ofii dacha'aa jiru, min alhubbi ila alhubbi, biyya jaalatamtuu irraa gara biyya jaalatamtuu warra deebi'aa jiru. Biyya jaalatamtuu yoguun juu, nabii Rabbiitu alayhi salaatu wassalaami biyya Habashaa ummata sahabaa nu as ergee, osoo mootiin biyya takkaan amanin mootiin biyya teenyaa amane. Biyya teenyaa maarii ergaa Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaami dubartii takka godhee ergeef. Namni ergaa Rabbii alayhi salaatu wassalaami guddise takka warra biyya keenyaati, Ummu Eyman. Kanaaf biyyi teenya biyya taarikaa, biyya gartee taarikaan.